السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشما هركفوني أكم جرتني أمتك آلي أمتك أشتي جرتني نجاك أبدني ودي بيت سبوتشين دي ناتشو السلام ناتشو الله تشوي هم كان بسلام متأتشو مجمرة ተጠፋፋችሁ ምን ሆናችሁ ምን ሆናችሁ ነው የተጠፋፋችሁ? ደግሞ ብዙ ሰዎች ያለቀሱት ነው። የት ሄዱ የኛ ፋሚሊዎች የኛ ጨረቆች? ኧረ እንግዲህ አለ ያበደ ነው። ሁለት ቀን እንኳን በሰላም መልሳችሁ እንኳን መለሳችሁ በሰላም። እንግዲህ ወይዘሪት ሀይሚቾ ብሩኬ ስለሌለ ነው እኮ ሁለት ቀን ያልመጡም። ብሩኬ ቡታጅራ ሄዷል። ለቅሶ ነው ምንድነው ያሉ ነው። ስለዚህ ነው የጠፉት። እንግዲህ ከሁለት ወሬ በኋላ ዛሬ በሐባባ በፍቅር የሆኑ ነው። እንኳን ፍቅራችሁ እንደ ድሮ መለሳችሁ። እንግዲህ ከዚህ በኋላ እንደዚህ ቀጥሉበት እንላለን። እነሱ ብትወዱ እነሱ ተከታዮች እነሱ አንድነት የምትፈልጉ ደግሞ እንኳን ደስ አላችሁ። እነሱ ሲለያዩ የምትፈልጉ ጠዋትና ማታ ጎርጋድ የምትቆፈሩ ደግሞ እነሱ የምታዩ አይናችሁ ደም ይፈሳል። እናንተ ደግሞ ሶብሩን አላህ ይስጣችሁ። ምን እናደርጋለን እንግዲህ እነሱ ነው ፍቅር ነው። እናንተ ስራ አጣችሁ ዝም ብላችሁ አንዴ ሱራ ተገልበጣችሁ፣ አንዴ እንደዚህ ያደርጋችሁ፣ አንዴ ፈለጋችሁ አረጋችሁ፣ አበላሻችሁ፣ ትሰድባላችሁ። ስራ አጣችሁ። ስለዚህ እነሱ አያችሁ የኔና እሱ አንለይም መቼም ያለች ነው። እናንተ አትሰሙ። እሱም እንደዚህ ያለ ነው። እንግዲህ እንደፈለጋችሁ ሆኑ። ምን አገባኝ ነው። kanaafiyyu warri yeroo keessan fixxanii arrabarratti teessanii ጊዜ tokko footoo namaa gadi galgashitanii ጊዜ footoo tokko gadi ol galgashitanii ጊዜ tokko footoo namaa balleessitanii rakkatanii jarri yoomuu addaan hin baanu nuti sira abdanii suuraa keenyatti hin xabatiina hasiniin jedhani kun isaan jaalalli isaanii bulee dabalaa dhufa malee addaan hin baanu. Namni immoo walitti hin buune hin jiru. namni jireenya keessatti fiqranyaa miti. Fiqranyoo asaan amma fiqrii irra jiru miti. Fiqriyyuu miti abbaa warraaf haati warraayyuu jireenya keessatti jechuudha. Namni gammadee jiraatu hin jiru yeroo hunda otoo walitti hin bu'in. Gomjiif eeleenuu walitti bu'a gizee tokko jechuudha. Luttiyyuu gizee deemu wal rukuta miti akkasumadha. Namni gaafii kolfaa gaafii wallolaa araaramaa akkasumaan jireenya isaa oofata ilmi namaa jechuudha malee hundi kun gammadee akka gammadee kanatti jiraata miti jechuudha. Kanaaf namni walitti hin buune hin jiru. Walitti bu'aa araarama. Haimee fi Burukeen immoo jaalallarra jiru. Addaan ba'u jettanii warri ganamaan galgala rakkattanii cinqamtanii yoomuu isaan addaan hin ba'an. Yoomuu ela dhugaa miti. Lola miina irratti isaan han addaan hin baane yoomuu addaan ba'u jettanii hin yaadina. Warri tokkummaa isaanii akka isaan tokko ta'anii barbaadan baga gammadanii, warri immoo akka isaan tokko ta'anii halkanii guyyaa irra dhabdanii arrabaatiinis waanuma halleetiin wanti hojjettanii siniif immoo gaddaan ta'ee fi sobrii siniif alaatu jenna. Asumarraan dhugaa rabbi otoo yeroo keessan garuu arraba irratti fixuu istani bareedaadha. Nama xiqqeessu, nama shamaqqaquu, suuraa namaa fuutanii waan hin taane keessa gashitanii namatti taphachuu otoo istani bareedaadha. Garuu maal godhama? Siniin isaa waan jedhan ittuma caaltoon ta'e inni isinaa ittuma fufaa jechuudha. Waan gadi fiddan hin qabdanii jechuudha. Akkasuma kun jarri waluma faana jiru. Jarri ammallee jaalala hancaalu ta'anii dhufu. Isaaniif ikkoo jabina ta'a. Wosin akkas halkanii guyyaa irra dhabdanii isaaniin addaan baasuu, isaaniin xiqqeessuun, waan hin jirre Burukee irra keessu, waan hin jirre Haimee irra geessu, gizee tokko Haimee ol fuutu, gizee tokko Burukee gadi qabdu, gizee tokko immoo Burukee ol qabdu, Haimee gadi qabdu miti. Kanaafuu yerooma keessanitu dhuma malee yoomuyyuu addaan hin ba'an. Lola miina irratti hubadhaa. Ilmoonan keetotoo jedhamu, waan andatoo jedhamu irra darbitee kunoo dhugaa rabbii. Kanaafuu amma lola irratti
nama xiqqeessuu irratti duultanii otoo gorsa tokko namaa gorsitan namni balleesse bakka balleessitti otoo itti himtan deebii kanarraa otoo jettanii xuruu ture arrabarra isa wayya garuu immoo yoomiyyuu dhageessanii bultanii makaatanii isaanuma wanta ta'eef wanti gadi fiddan hin qabamu jiru jechuudha. Kanaafuu itti fufaa isiniin jenna. Agaa kun akkasitti buraan buttaa jararraa akka dhufeen haimiin mana hin jirtu mufaaja ajaa'iba sapiraayisii ajaa'iba godhee mana kana faa shambaa godhee mana qixxeessee amma algaatti jechuudha. Algaan illee nafne dhugaa rabbicha shambaa godhee akkasitti isheen mana hin jirtu wayyaallee akka kanaan itti bitee in kabaataa jira jechuudha. Jaalalleessa dhugaa rabbi. Kanaafuu jabaadhaa bagallee nagaa buustanii bagallee nageenya sin jidduutti bu'e ammallee nageenya dabalamee siniifaa bu'u siniin jenna. Akkasuma tokko taa'atti agarsiisa. Akkasuma immoo warra addaan sin baasuuf halkanii guyyaa irra badhabu gara haimeetiin tees gara burkeetiin tees karra akkasuma yoo sin harka wal qabattanii qilleensa yoo naquu dhiistan dhugaa rabbii iyyanii dadhabanii dhiisu waanuma sin godhanii ammallee waan sin godhanii qabanii boorus waan sin godhanii qabanii jechuudha. Dhugaa rabbii ani gara lamaanittu baay'ee tokko na gaddisiisa dhugaa rabbii. Warra haimee daggafna jedhus warra burukee daggafna jedhuttis jara lamaan irrattu yoo nama tokko yoo daggafanii tokko yoo xiqqeessa kan haimeen jaallatte jaalladhaa fi warri haimee jaallattanis warri burukee jaallattanillee kan burukeen jaallate jaalladhaa fi kanaafuu wanti isin gadi fiddan hin qabdanii ufuma keessan yeroo keessan gubdanii arrabarratti nama xiqqeessuu irratti malee jijjiirraa wanti fiddan hin jirru yeroo hunda namni koo nyaanni yoo anitaa tokko ta'e ganamas galgalas nama jibbisiisa mitiire kan keessan bulee makee anitaama tokko ta'e bakka hin jijjiiramus hin qayyaramus bayyaanatii togootan xuru bayyaanatii gochuu diddan ammasin wanti nama harsitanii anitaama tokko irra jirtu jechuudha. Achi niqniq hin jettan hin qayyartan wayin bootaa hin qayyarattan wayinii nama jibbisiistu maalumaafuu garuma hundaattu jechuudha. Kanaafuu otoo istaayilii jijjiirtan nutillee sin gargaarra ture. Istaayilii jijjiirame gizee tokko. Kana fakkaatu qashtoonni afa kanaan har'a shaa jedhanii dhufaniiru. Wanti kana guyyaa lama hin jirreef immoo egaa beektu burukeetu mana hin jiru. Kanaafidha. Haimeen dabbaramte egaa viidiyoollee burukee malee waraabuu jibbisiisee dhiiste. Har'a immoo kun akka kanaan guyyaa gadi isinii gadhiisanii isin immoo shaa gochaa ooltaniittu har'a. Nuti immoo reef shaa gochaa jirra. Akkas egaa qashtoota koo itti fufaa jaalalli keessan ammallee itti fufu akkasuma harka wal qabadhaa diinaaf warra yooma adda bahuu jedhee taa'ee akkasitti ijasaa halkanii guyyaa sin irraan buqqisannee kana akkasitti harka wal qabadhaati of jara buqqisa fullafiitii keessaniiti jechuudha. Karaa ittiin kenniina qilleensaan baniina yoomuu sin addaan hin baatan. Waan akkasitti isiniin jennaagaa yeroo keessanii waan hundarrattuu hin fixiinaa isiniin jedheera burukeenis waan gaarii irratti yeroo keessan gubaa soomanillee gaheera. Soomana kana immoo sooma garaa keessa waan tokko keewwattanii ton ta'in garaa keessan qulqulleeffadhaati soomallee jalqabaa isiniin jedhame aamsi isinii dabarsameera. Dhageessanii jirtu. Kanaafuu egaa warri arraba eeratoo akkamiin nu soomsiisan ree yaa rabbii koo nu toomaaf akkas taane jechuun dhiisnu akkas godhanii akkas jedhaniin dhiisnu gaa isaanoo akka nuti jennuuf waa dudubbatanii waa godhanii gadhiisu yaa rabbii akkam taaneeti soomname yaa salaam yaa rabbiitti sobrii nuu kenni dhugaa rabbii akkas gootee akkas jettee nu sanumaa bara dhugaa rabbii. Kanaafuu rabbiin sobrii isaanii haa kennu jenna. Haimichoo fi buraan immoo jaalalli keessan yoomuu itti fufu sin jaallanna sin kabajna jabaadha nuti dhugaa rabbii wasin nyau yettanii ana jibbisiistu malee wasin akkasitti taphattanii kolfitan namatti tolaa jechuudha gammachuudha. Warri immoo tokkummaa keessan jaallatu halkanii guyyaa jechuudha. Wasin akkas taatanii dhuftanii itti gammadarra caalaa jechuudha. Baga nagaanis dhuftanii bagallee bakka duriitti nuu deebitanii siniin jenna. Kana booda immoo qalabatii eeggannaa jechuudha. Qalabatii duraan haimeen baaste akkatti deebuu barbaanna. Har'ani qalabatiitu itti deebi'ee yuunsee bubbuu qalabatii itti nuu deebisi siin jenna. Qalabatii eegganna kana booda innarraa sapiraayisii ajaa'ibaati. Kana boodatti immoo qalabatii eeggannaa jechuudha.
akkasi qalabanii immoo asuma iyyoo keessatti taati jennee abdii qabna jechuudha. Akkasii Haayimichoon na'ee jira. Maan natti bulbulle akka uftee yoom uftee jettee jirti jechuudha. Dura mana galee isheen mana hin jirtu waan hundaa qopheesse akkasitti sabiraayisii godhee wayyaa babbareedduu kanatti bitee hababaa diimtuu kanaan isheen fakkaattu argitanii ayi hababaa kana waan akkasiiti. Kanaafuu fiigaa sa'aatii kanatti cabanii taa'uun ijoollummaatiin badaadha. Sa'aatii kana fiiganii bakka yaadan bakka assaaban gaanii ka'aniiti gara tidaariitti deemama. Yeroo ijoollummaa keessanii otoon fixatiin waan taane keessa galiina jedhee jira bubbuuni qabadhaa garuu gara tidaarii jechuudha. Tidaariin egaa haasoftanii taphattanii tonquufiin jechuu isaati. Waan akkasiiti egaa dhageessanii jirtuun maalumaafuu baga nagaan dhuftanillee bagallee akka kanaan kolfitanii gammaddanii akka duriitti dhuftanii wanta na dhaggeeffattaniif galatooma isiniin jedhama.